Harka fuunee ashamaa akkam jirtu kabajamtootaaf daawwattoota TV Mo'aa irraa oduuwwan sa'aatii kanaaf qindeeffannee isin biraa qaqqabsiisna. Oduu isinitti himuudhaan kan isin waliin turu Ammeeroo Lammiitii nu faana tura. Paartiin badhaadhinaa filannoo biyyaalessaa marsaa 7ffaa gaggeeffamaa jiruuf mallattoo filannoo isaa ifoomsee jira. Paartichi mata duree Itoophiyaa gara biyya fakkeenyaa taateetti jedhuun sagantaa maanifeestoo mallattoo filannoo isaa ifoomsuu waajjira isaa muummeetti gaggeessee jira. Saganticha irratti pireezidaantii itti aanaa paartii badhaadhinaa fi ministeera muummee itti aanaa obbo Tamasgen Xurunee fi pireezidaantii itti aanaaf itti gaafatamaa waajjira muummee paartichaa obbo Adam Faaraa dabalatee hooggantoonni olaanoon paartichaa biroon argamanii jiru. Pireezidaantii itti aanaa fi itti gaafatamaa waajjira muummee paartichaa obbo Adam Faaraa wayita kana ergaa dabarsaniin paartiin badhaadhinaa filannoo waliigalaa 7ffaan fedha uummataa injifachuun Itoophiyaa gara biyya fakkeenya taateetti ceesisuun galma isaa ta'uu ibsani. Haaluma kanaan mallattoon filannoo paartichaa bissii qamadii akka ta'e kan beeksifame yoo ta'u, mallattoon kunis mallattoo ida'amuu tumsaa fi tokkummaa ta'uun ibsamee jira. Paartichi maanifeestoo filannoo fuula 169 qabus ifoomsee jira. Obbo Tamasgen Xurunaa ergaa waltajjii kanarratti dabarsaniin paartichi seenaa gara qabeenyaatti hamba ammoo gara duudhaatti jijjiiruu isaa ibsani. Paartiin badhaadhinaa filannoo waliigalaa 6ffaa booda dameewwan diinagdee fi hawaasummaa irratti hojii hojjeteen Itoophiyaan dameewwan hedduun jijjiirama keessa akka jirtu eeranii jiru. Haaluma kanaan diijitaal Itoophiyaa digital finance tajaajila digitaalaa fi hojiilee biyyattii idaarraa gara miindaatti ceesisan hojjetamus ibsanii jiru. Dameewwan hawaasummaatiin walitti hidhamiinsa uummatootaa uumuuf ayyaanonni uummataa fi aadaa akka ciman taasifamus kaasanii kunis Itoophiyaan boquu buustee akka hin hafne agarsiiseera. Seenaanis jijjiirameera jechuu isaanii FMC'n gabaasee jira. Ministeerri dhimma alaa Dr. Geediyoon Xiimootiyoos ministeera alaa fi tumsaa idil addunyaa Koot Diivaarii fi ministeera dhimma alaa Zaambiyaa waliin mari'atanii jiru. Ministeera dhimma alaa Dr. Geediyoon Xiimootiyoos ministeera alaa fi tumsaa idil addunyaa Koot Diivaarii fi Kaabaa Niyaalee waliin dhimmoota hariiroo biyyoota lamaanii naannawaa fi idil addunyaa irratti mari'atanii jiru. Kaabaa Niyaaleen walgahii idilee hojii raawwachiiftotaa gamtaa Afrikaa 48 fi yaa'ii idilee hooggantoota gamtaa Afrikaa 32ffaa irratti hirmaachuudhaaf Finfinnee galuun isaanii kan yaadatamudha. Haaluma wal fakkaatuun ministeerri dhimma alaa Dr. Geediyoon Xiimootiyoos yaa'ii idilee 48ffaa boordii hojii raawwachiiftuu gamtaa Afrikaa fi yaa'ii Afrikaa 39ffaa irratti hirmaachuuf gara Finfinnee kan dhufan ministeera dhimma alaa Zaambiyaa Mulaamboo Hayimbee waliin waajjira isaaniitti mari'atanii jiru. Wayita kanatti Dr. Geediyoon hariiroon Itoophiyaa fi Zaambiyaa seena qabeessaa fi cimaa ta'uu ibsani. Walitti dhufeenyi siyaasaa cimaan biyyoota lamaanii gara tumsa diinagdeetti jijjiiramuu akka qabus ministeerri kun dubbatanii jiru. Ministeerri dhimma alaa Zaambiyaa Mulaamboo Hayimbee gama isaaniitiin hariiroon daldalaa biyyoota lamaanii daran cimuu qaba jedhani. Ministeeronni kunneen hariiroo biyyoota lamaanii dameewwan adda addaatiin daran cimsuudhaaf marii siyaasaa waloo gaggeessuufis walii galanii jiru. Yaa'iin biyyoota saffisaan guddachaa jiran irratti xiyyeeffatu tumsa Saawud Arabiyaa fi dhaabbata maallaqaa idil addunyaatiin qophaa'ee gaggeeffamee jira. Liyaa Taaddasee dabalata saakkataa nutti simbiraan geessi. Yaa'iin biyyoota saffisaan guddachaa jiran irratti xiyyeeffatu tumsa Saawud Arabiyaa fi dhaabbata maallaqaa idil addunyaan qophaa'ee gaggeeffamee jira. Bulchitoonni baankii giddugaleessaa biyyoota addunyaa adda addaarraa walitti dhufan mata duree sirna deeggarsa faayinaansii addunyaa cimsuun biyyoonni balaa haala ittiin dandamatan gargaaruuf sirna faayinaansii si'ataa fi amanamaa dhiyeessuu jedhuun waltajjii guddaa qophaa'e irratti hirmaataniiti jiru. Walgahii kana irratti Daayirektarri olaanaan dhaabbata maallaqaa addunyaa Kiristaaliinaa Joorjiyoovaa, Daayirektarri bulchiinsa baankii addunyaa Aanaa Bird,
Masr akkasumas bulchitoonni baankii giddu galeessaa biyyoota Itoophiyaa, Saudi Arabiyaa, Armeeniyaa, Gibxi, Paakistanii fi Kuwaatariin dabalatee biyyoota adda addaa hirmaataniitu jiru. Bulchaan baankii biyyaalessaa Itoophiyaa Dr. Iyyoob Takkaalinyi dhaqqabamummaa dhiyeessii faayinaansii biyyoonni Afrikaa karaa seeftineetii addunyaan argatan daanga'aa ta'uu eeruun biyyoonni kuufama mataa isaanii fi deeggarsa IMF qofarratti akka hirkatan taasisuu hubachiisaniitu jiru. Dr. Iyyoob Takkaalinyi biyyoonni Afrikaa rakkoolee dinagdee isaanii furuuf dhaabbata faayinaansii ardii hundeessuun barbaachisaadha. Akka Dr. Iyyoob yaa'ii kana irratti ibsanitti deeggarsi dhaabbileen maallaqaa idil-addunyaa biyyoota Afrikaaf dhiyeessan hanqinoota gurguddoo qaba. Biyyoonni Afrikaa rakkoolee dameewwan dinagdee fi faayinaansiin isaan mudatan furuuf dhaabbata faayinaansii ardii hundeessuun barbaachisaa akka ta'e kaasanii kunis deeggarsa faayinaansii idil-addunyaa dadhabaa jiruuf furmaata ta'uu eeruun dhaabbanni hundeeffamuu hammattoo sirna faayinaansii idil-addunyaa waliin kan wal simu ta'uu akka qabus hubachiisan. Bu'aalee fooyyessii dinagdee fi hojiilee fooyya'insa dhaabbileen galmeessiteen ga'een deeggarsa faayinaansii Itoophiyaaf taasifamu guddachuu akka qabus hubachiisaniiti jiru. IMF cimina dinagdee Itoophiyaan qabduu fi rifoormii caaseffama hojjetamaa jiran tilmaama keessa galchuun gaheen faayinaansii akka dabaluuf waamicha dhiyeessaniiti jiru. Daandiin qilleensaa Itoophiyaa baatiiwwan ja'an darban keessatti galii doolaaraa biliyoona 4.4 argachuu beeksisee jira. Gareen sararaa daandii xiyyaara Itoophiyaa bara baajataa 2018 ji'oota ja'an darban jalqabaa keessatti galii doolaara Ameerikaa biliyoona 4.4 galmeessuun galma kaayeffate dhibbentaa 102 akka milkeessee jiru beeksisee jira. Tsiyoon Naggase dabalata oduu kana akka taanutti simbiraan Sararri daandii xiyyaaraa Itoophiyaa ji'oota ja'an darban keessatti galii doolaara biliyoona 4.4 argachuu ibse. Garee sarara daandii xiyyaaraa Itoophiyaa bara baajataa 2018 ji'oota ja'an jalqabaa keessatti galii doolaara Ameerikaa biliyoona 4.4 galmeessuu galma kaayeffatee dhibbentaa 200 milkeessuu isaa ifoomse. Akka ibsa sarara daandii xiyyaaraa Itoophiyaatti galiin galmaa'e kun dorgommii addunyaa keessatti humnaa fi dandeettii xiyyaaraa biyyattii agarsiisuu kan calaqqisiisu ta'uu hubachiise. Raawwii kanaanis dameen balalii idil-addunyaa geejjiba imaltootaa fi fe'umsa oomishaalee adda addaa gumaacha olaanaa qabaachuu isaa ibseera. Daandiin qilleensaa Itoophiyaa balalii isaa babal'isuun bakkeewwan idil-addunyaa 3 Poorchugaal, Poortaatti, Veetinaam, Hoonoyitti fi Gamtaa Emireetotaa Arabaa Abudaabii magaalota 3tti banuu isaa ifoomseera. Hojii gaggeessaa olaanaan sarara daandii xiyyaaraa Itoophiyaa Obbo Masfiin Xaasoo akka ibsanitti ji'oota ja'an darban keessatti bakkeewwan balalii idil-addunyaa haaraa 3 eegalamuun magaalota daandii xiyyaaraa kun tajaajilu gara 455tti guddiseera. Balaliiwwan biyya keessaan immoo buufanni xiyyaaraa yaaballoo xumuramuu fi tajaajilaaf qophii ta'uun isaa lakkoofsi bakkeewwan balalii biyya keessaa gara 23 ol guddachuu danda'eera jedhan. Dandeettii geejjibaa guddisuuf tarkaanfii fudhachaa jiraachuu kan eeran Masfiin Xaasoo xiyyaarota haaraa 7 kanneen keessaa A350 haga 1000 dabalatee gara aviyeeshinii daandichaatti dabaluun waliigala xiyyaarota isaa gara 447tti ol guddisuu ifoomsaniiru. Raawwii walakkaa waggaa jalqabaa kanaanis daandiin xiyyaaraa Itoophiyaa imaltoota miliyoona 10.6 fe'achuun bara darbee yeroo wal fakkaataa waliin wal bira qabame yoo ilaalamu dhibbentaa 11 dabaluun isaa gabaafameera. Akkasumas fe'umsa toonii 451 gara kutaalee addunyaa adda addaatti geejjibsiisuun galma kaa'amee dhibbentaa 4 kan bara darbee caalu ibsameera. Dabalataanis qulqullina tajaajila isaatii caalaatti fooyyessuun buufata xiyyaaraa idil-addunyaa haaraa Bishooftuutti ijaaruu eegaluu fi buufata xiyyaaraa biyya keessaa 4 xumuruuf hojjechaa jiraachuu isaa daandiin qilleensaa Itoophiyaa beeksiseera. Abbaan taayitaa kabachiisaa dambii bulchiinsaa magaalaa Finfinnee humnoota gocha seeraan alaa raawwatan irratti tarkaanfii fudhachuu beeksisee jira. Humna dambii kabachiisuu guddina magaalaa Finfinnee gitu horachuudhaaf xiyyeeffannaadhaan hojjetamaa jiraachuu abbaan taayitaa kabachiisa dambii magaalaa Finfinnee beeksise. Abbaan taayitaa kun raawwii hojii ji'ootan ja'an darbanii hooggantoota keessummootaa fi bakka buutota hawaasaa kutaalee magaalichaa 11 irraa walitti dhufan waliin qorachuudhaan kallattii xiyyeeffannaa gara fuulduraa irratti mari'atee jira.
Itti gaafatamaa waajjira abbaa taayitaa kabachiisaa dambii magaalaa Finfinnee obbo Tasfaa'uun Aluulaa ji'oottan ja'an darbanitti gochi alseerummaa 87 hir'ateera jedhani. Abbaan taayitichaa qaamolee gocha seeraan ala raawwatan irratti tarkaanfii barsiisaa fudhachuudhaan hojii eegumsaa weerara lafaa, misooma magaalaa, daldala seeraan alaa fi kanneen biroo irratti xiyyeeffates hojjechuu dubbatani. Humna raawwachiisummaa caasaalee hojii cimsuudhaaf hojjettoota 6,000 eebbisiisuun hojiitti galchuu kan ibsan obbo Tasfaa'uun tajaajila teeknooloojiitiin deeggarame kennuudhaaf hojjechaa turus eeranii jiru. Yaa'ii Gamtaa Afrikaa 39ffaa Finfinneen tibbana keessummeessitus karaa milkii qabuun akka goolabamuuf abbaan taayitichaa qooda fudhattoota waliin kan hojjetu ta'us obbo Tasfaa'uun waltajjii kanarratti dubbatanii jiru. Hirmaattonni gama isaaniitiin abbaan taayitichaa waliin ta'uudhaan hojiileen misoomaa hojjetaman akka hin miidhamne seera kabachiisuu, yakkoota saamichaa ittisuu irrattis hojjechuun bu'aan argamaa jiraachuu kaasanii gara fuula duraattis qindoominaan kan hojjetan ta'uu ibsuu isaanii Addis Miidiyaa Neetwork gabaasee jira. Manni maree carraa hojii uumuu fi ogummaa bulchiinsaa magaalaa Shaggar raawwii hojii baatiiwwan ja'an darbanii irratti mari'atee jira. Magaalaa Shaggar irratti carraawwan hojii kalaqaan durfamuu galmaan gahuun hojii dhabdummaa xiqqeessuuf poteenshaalaa jiran adda baasuudhaan carraawwan hojii baay'inaa fi itti fufiinsa qabu akka qabaatuuf hojjetamaa akka jirus ibsamee jira. Hewaan Shumaa dabalata oduu kanaa akka taanutti simbiraan geessi. Magaalaa Shaggaritti carraawwan hojii kalaqaan durfamu galmaan ga'uun hojii dhabdummaa xiqqeessuuf potenshaala jiran adda baasuun carraawwan hojii baay'inaa fi itti fufiinsa akka qabaatuuf xiyyeeffannoon hojjetamaa jira. Kana galmaan ga'uufis potenshaala jiran adda baasuun cinatti liqaa fi kilaasteroota bakka oomishaaf oolan mijataa taasisuun murteessaadha. Haaluma kanaan manni maree carraa hojii uumuu fi ogummaa kalaqaa Shaggaris tarkaanfiiwwan hojii dhabdummaa xiqqeessuuf hojiirra oolfaman akkasumas raawwii hojii kurmaana lammaffaa fi kallattii hojii fuulduraa irratti mari'atee jira. Waltajjii kana irratti kan argaman sadarkaa itti aanaa pirezidaantii mootummaa naannoo Oromiyaatti kantiibaan magaalaa Shaggar Dr. Tashoomaa Addunyaa magaalaan mootora jabaa carraa hojii fi kalaqa jabeessuu ta'uu himuun kunis oomishtummaa dabaluun guddina diinagdee tarkaanfachiisuuf carraawwan hojii uumuun murteessaa ta'uu ibsanii jiru. Haaluma wal fakkaatuun waltajjii mana maree carraa hojii uumuu irratti kan argaman itti gaafatamaan paartii badhaadhinaa damee magaalaa Shaggar obbo Alamaayyoo Tulluu carraan hojii uumamee qulqullina qabuu fi diinagdee uumuu danda'een kan madaalamu ta'uu ibsanii jiru. Dabalataanis kolleejjonni teeknikaa fi ogummaa ergama dhalootaa ogummeessuu fi intarpireneera taasisuu irratti cimanii hojjechuun akka barbaachisu dhaamanii jiru. Dabalataan itti aanaa kantiibaa fi qindeessaa kilaastera diinagdee magaalaa Shaggar obbo Guyyoo Galgaloo manni maree carraa hojii uumuu fi ogummaa carraawwan hojii qindeessuu fi deeggaruun carraa hojii qulqullinaa fi itti fufiinsa qabu uumuuf sadarkaa hundatti hojjechuun murteessaa ta'uu himanii jiru. Injifannoo siyaasaan argaman misoomaa fi diinagdee dhugoomsuuf hojii gama carraa hojii uumuutiin jiran milkeessuun hojii dhabdummaa xiqqeessuu akkasumas kalaqaa fi ogummaa dagaagsuu cimuu qabas jedhan. Humna carraa hojii uumuu magaalichaa hojiirra oolchuun aadaawwan hojii jijjiiruu akkasumas hanqinoota raawwii hojii keessatti mul'atan hambisuun carraawwan hojii qulqullinaa fi itti fufiinsa qabu milkeessuuf kan hojjetan ta'uu kan himan qooda fudhattoonni marichaa kanaafis inisheetiivawwan carraa hojii uumuuf hojjetamaa jiran milkeessuuf kan hojjetan ta'us himanii jiru. Kana malees kennaa liqaa mijataa taasisuun ka'umsa carraawwan hojiif oolchuufis qaamolee qindoomina waliin kan hojjetan ta'us hirmaattonni kunneen eeraniitu jiru. Magaalichatti hojii hanga ammaatti hojjetameen dameewwan garaagaraa irrattis carraan hojii waliigala namoota 179,513 uumamuu gabaasa dhiyaateen ibsameetu jira. Kana keessaas namoonni 83,057 kanneen qaxarrii carraa hojii argatanidha. Carraawwan hojii uumaman kunneenis inisheetiiviiwwan qonnaa, indaastirii godoo, tajaajilootaa fi dameewwan hojii biroo garaagaraa irratti ta'uun ibsamee jira. Magaalichatti carraawwan hojii dameelee diinagdee garaagaraa irratti xiyyeeffachuun hojjetamaa kan jiru yoo ta'u, kana milkeessuufis liqiin ka'umsa maallaqa birrii biliyoona 2.1 waldaaleef kennamuu gabaasni dhiyaate ni addeessa. Kana malees fedhii dhiyeessii maashinii liizii guutuuf maashiniiwwan 1,000
1,351 intarpiraayizota 118 dabarsuuf haaldureen xumuramuun ibsamee jira. Kilaastera indaastirii godoo buleeyyii 1,857 keessaa kilaasteroota 965 keessatti hojiitti galameetu jira. Damee kanarratti carraa hojii namoota 28,332 uumuuf hojjetamaa jira. Bara kana magaalichatti gurmii fi qacarriin hojii barbaaddota 200,000 dameewwan hojii garaagaraa irratti carraa hojii uumuuf hojjetamaa jira. Magaalaa Shaggar kutaa magaalaa Sulultaatti sosochii hojii torbee duulaa misoomaatiin ijaarsi daandii keessoo kiiloomeetira 20 eegalamee jira. Magaalaa Shaggar kutaa magaalaa Sulultaa aanaa Abbaa Gadaatti sosochii hojii torbee duula misoomaa daandii hirmaannaa uummataan dabalameen ijaarsi daandii keessoo suphaa kiiloomeetira 12 fi haaraa kiiloomeetira 8 dabalatee walumaa galatti daandiin kiiloomeetira 20 bakka hawaasaa fi hooggantoonni argamanitti eegalchiifamee jira. Kutaa magaalichaatti daandiiwwan baadiyyaa fi magaalaa wal quunnamsiisan haaraa ijaaruu akkasumas kanneen suphaa barbaadan suphuu fi daandiiwwan keessoo kutaa magaalichaatti baajata mootummaa fi hirmaannaa uummataan hojii duula torbee misoomaan kan eegalame yoo ta'u, kunis gaaffiiwwan uummataa kan deebisuudhas jedhame. Mootummaan gaaffiiwwan misoomaa uummataa deebisuu Pirojektiiwwan garaagaraa hojjechaa jira. Kunis bu'uuraalee misoomaa dagaagsuun tajaajila hawaasaa fi si'ataaf qaqqabamaa taasisuun sochiiwwan hawaas dinagdee saffisiisuu keessatti gahee olaanaa kan qabaatudha. Magaalaan Shaggarittis gaaffiiwwan bu'uuraalee misoomaa furuuf hundeeffamarraa eegalee hojiiwwan fayyadamummaa uummataa milkeessan milkaa'aa jira jechuun koominikeeshiniin magaalichaa fuula miidiyaa hawaasaa isaa irratti beeksisee jira. Liibiyaatti bidiruun galagaluudhaan godaantonni 53 lubbuun akka darban ibsamee jira. Gammachuu Tasammaa dabalata oduu kanaa akka taanutti simbiraan ga'a. Qarqara galaanaa Liibiyaatti bidiruun namoota 55 baattee turte galagaluun daa'imman 2 dabalate godaantonni 53 dhumuu dhaabbanni godaantotaa IOM beeksise. Bidiruun garagalte kun godaantotaa fi kolugaltoota biyyoota Afrikaa garaagaraa baattee turte. Akka gabaasni BBC argisiisutti dubartoonni 2 qofti aangoota Liibiyaatiin kan baraaraman yoo ta'u, bidiruun kun magaalaa handaara galaanaa Al-Zawaayir irraa kaatee sa'aatiiwwan 6 booda Zuuraa yoo geessu garagalte. Kanneen lubbuun hafan lamaan keessaa dubartiin takka abbaa warraa ishee dhabuu kan himte yoo ta'u, takka immoo daa'imman 2 dhabuu dubbatte. IOM akka jedhutti bara 2026 kana galaana Meditiraaniyaa ce'uuf godaantonni 500 ta'an kun dhumanii kun immoo achi buuteen isaanii dhabame. Bara 2026 keessaa immoo godaantota 1,300 ta'antu dhabame. Liibiyaan erga bara 2011 hoogganaan ishee Muhammad Gaadaafi ajjeefame ulaa godaantota biyyoota Saharaa gadi gara Awurooppaattiin ce'an taatee jirti. Ji'a Amajjii darbee qofa godaantonni 375 dhumuu fi dhabamuu IOM himee jira. Sababni isaas haala qilleensa galaanarraa hamaa ta'uu akka ta'e himame. Baay'inni namoota dhumanii kana olis ta'uu danda'a. Balaawwan kunneen itti fufanis godaantonni yaalii gara Awurooppaa ce'uu itti fufanii jiru. Qondaalonni mirga namoomaa United Nations akka akeekkachiisanitti Liibiyaa keessatti dararraan nama daddabarsuun dirqiin nama hojjechiisuun saamichii fi sarbamni garaagaraa mootummaa fi milishaa dabalatee qaamolee mootummaan taaniin godaantota ragaa. Akka ragaa IOMtti daddabarsitoonni seeraan alaa fi caasaan isaanii bidiruutti godaantota humnaan ol fe'uun bidiruu moofaatti guuruun bu'aan mallee argatu. Bidiruuwwan dhidhiman gariin daddabarsitoota namaatiin osoo hin gabaafamin hafu. Maatiin namaa isa godaansa irratti sababa kanaan achi buuteen hin beekamne hedduudha. Biyyoonni akka United Kingdom, Spain, Norway fi Sierra Leone Liibiyaan giddugala dararraa kanneen godaantota keessatti dararamanii fi ajjeefaman akka cuftuu gaafatanii jiru gabaase kan BBC'ti. New Yorkitti qorrii hammaachuudhaan namootni 18 ta'an sababa kanaatiif lubbuudhaan darbanii jiraachuun ibsame. Haala qilleensaa garmalee qorruu irraa kan ka'e US magaalaa New York keessatti yoo xiqqaate namoonni 18 du'uu kantiibaan magaalattii Zohraan Mohamdanii ibsani. Qorri cimaan kun baatii amajjiirraa eegalee kan ture akka ta'ee fi guyyoota 13 ta'uuf ammoo ho'inni digirii seelsheesii 0 fi isaa gadi keessaa ta'uunsaa
haala hamaa akka uume kantiibaan kun ibsanii jiru. Waggoota 60 keessatti qorri cimaan yeroo dheeraaf ture kun kan jalqabaa ta'us himuudhaan sanbata kana dabalataan namni tokko sababa qorra cimaatiin du'uu dubbatanii. Namoota sababa haala qilleensaa baay'ee qorruun lubbuu dhabanii fi gaddii akka itti dhaga'ame kan ibsan Zohoraan Maamdaanii jiraattonni magaalattii yeroo qorraa kanatti mana keessa akka turanii fi wal iyyaafachuu akka qabanis dhaamaniiru. Tajaajilli raaga haala qilleensaa biyyaalessaa US gama isaatiin qorri kun dabalataan torban tokkoof kan itti fufu ta'uu akeekkachiisuu isaa BBCtu gabaase. Egaan daawwattoota keenya oduun nuti sa'aatii kanaaf qindeeffachuutiin isin biraan ga'aa turre kan isin nagaa ammaatti daawwattan fakkaatu turanii oduu isinitti himuudhaan ammeeroon lammiisin waliin tureera. Qophiileen TV mo'aa kanneen afaan biroon itti fufu isaan waliin turtii gaarii.